Egaa har'as kitaabuma sirnaa keessaa yaadota gaggabaabaa tokko tokko isinii dhiyeessa. Mata dureen kitaaba kana keessaa har'a fudhadhe sirnaa fi seera kan jedhudha. Akkuma kanaan dura ibsaa ture, sirna jechuun hariiroo wantoonni yookiin yaadonni tartiiba'anii waan guutuu ittiin uuman jechuudha. Gabaabumatti, sirna jechuun hariiroo wantoonni yookiin yaadonni tartiiba'anii waan guutuu ta'e tokko yookiin yaada guutuu ta'e tokko ittiin uumanii jechuudha. Seera jechuun immoo akkaataa wanti guutuu ta'ee uumame sun yookiin uumamni sun itti fufiinsan ittiin jiraatu jechuudha. Fakkeenyaaf, uumama tokkoon sirna yoo jenne, akkaataa uumamni sun itti fufiinsan itti jiraatu immoo seera jennaani jechuudha. Uumamni uumameetoo jiru suni yookiin uumamni jalqaba uumame suni seeraan jiraata jechuudha. Kanaaf, wanti tokko sirnaan uumameetu seeraan jiraata. Jalqaba sirnaan uumameetu seeraan immoo itti fufiinsaan jiraata jechuudha. Sirna ilmi namaa diriirfatu keessaa sirnoota xabboo yoo fudhanne, seera sirriin yoo itti hin tumamin sirni sun itti fufiinsaan jiraachuu hin danda'u jechuudha. Yeroodhaan booda ni diigama. Kanaaf, wanti uumamu kamiyyuu jalqaba sirnaan uumameetu itti fufiinsaan jiraachuuf immoo seeraan jiraataa jechuudha yookiin immoo seera qabaataa jechuudha. Kanaaf, sirnaa fi seerri adda bahuu hin danda'u jechuudha. Maaliif? Wanti uumame bakkuma uumame san taa'u hin jiru, hunduu itti fufa. Adeemsa inni itti fufa. Yeroo itti fufu immoo seera qabaachuu qaba jechuudha. Seerri kamiyyuu karaa sirna diriiree irra deema waan ta'eef, sirni sirriin hin diriirre taanani seera gaariin jiraachuun gatii hin qabu. Seera baay'ee baasuunis gatii hin qabu jechuudha. Heerri sirna gadaatii fi sirni gadaa Oromoo tokkuma ta'eeyyuu, heerri sirna gadaa tokkumaayyuu ta'ee, seerri garuu bakkaa bakkatti garaagarummaa qaba. Seerri fakkeenyaaf gammoojjitti ba'u baddaatti hin barbaachisu ta'a. Seerri lafa teessuma midhaan oomishaatiin bulu lafa horsiisee bulaatiif baay'ee barbaachisu ta'a. Akkasumas, qabeenya dirreen suni biqilchitu yookiin immoo dirreen suni magarsituunis wal qabata waan ta'eef, seerri iddoo tokkotti barbaachisu iddoo tokkotti barbaachisuu dhiisuu danda'a. Kanaaf, heerri Oromoo tokko ta'uyyuu, sirni isaa tokko ta'uyyuu, muuda fi bokkuun isaa tokko ta'uyyuu, seerri garuu iddoodhaa iddootti garaagarummaa ni qabaataa jechuudha. Akka sirna gadaatitti yoo fudhanne, seerri waggaa saddeet saddeetiin haaroma yookiin itti dabalama yookiin sirreeffama. Sirni garuu akkuma diriiretti hariiroon isaa sirneeffama malee waan jijjiiramuu hin qabu jechuudha. Maaliif? Sirni sirriin eenyummaa uummataatii fi hariiroo sirna uumamaatiin waan diriiruuf, hanga uumamni kun lafarra jirutti, amma uumaan uumama kana uume jirutti, sirni sirriin hin jijjiiramu. Yeroo hundumaa seera isaa qofatu jijjiiramaa deema jechuudha. Sirna aadaa yookiin sirnoota xabboo keessatti seera walxaxoon hin barbaachisan. Seera walxaxoo baay'ee complex ta'an hin barbaachisani. Seeronni sirna xabboo keessatti ba'anii baay'ee simple and precise wanna ta'anidha jechuudha. Maaliif? Sirna xabboo keessatti kaayyoon seeraa inni guddaan ilmi namaa sirna keessaa bahee akka feetee akka hin taaneef daangessuudhaaf yookiin immoo karaa qabsiisuudhaaf malee, ilma namaa seera baay'ee itti baasuudhaan yakkarraa yookiin badiirraa to'achuu hin danda'ama jedhamee hin yaadamu. Maaliif? Ilmi namaa seera jalaa dhokatee waan barbaade balleessee waan barbaade godhuu waan danda'uuf, akkasumas ragaa dhorkuudhaan yookiin ragaa balleessuudhaan waa hunda dhoksuu waan danda'uuf, seera baay'ee baasuudhaan yookiin immoo seera walxaxoo baasuudhaan ilma namaa yakkaa fi cubbuurraa to'achuu hin danda'ama jedhamee hin yaadamu sirnoota xabboo keessatti. Kanaaf, maaltu godhama? Daa'imni tokko gaafa dhalatee jalqabee saalfii, safuu, hooda hangafaa quxisuu, akkasumas hooda waaqaa barattee muuxattee akka guddattu taasifama. Waaqa akka sodaattu taasifama malee seera sodaattee akka bultuu miti. Akka sirna siyaasaatti garuu seerota hedduu walxaxoo ta'an yeroo yeroodhaan baasuudhaan yakkaa fi badiirraa ilma namaa kana to'achuun danda'ama jedhamee waan amanamuu fi yeroo baay'ee seerota kumaatamatu ba'a. Fakkeenyaaf, caffeen mootummaatii fi paarlaamaan mootummaa tokko waggaatti seera hedduu baasuu danda'a. Seerri tokko yoo hojiirra ooluu didu seera biraatiin akka hojiirra oolchuuf yaaluti. Yeroo baay'ee kan godhamaatu jiru seera seera irratti baasuu, seera seera irratti baasuudhaan hojiirra akka ooluuf. Sanaaf odoo hin ta'in, seerri baay'ateef odoo hin ta'in, sirni sirriin kan uummataa yookiin sirni uummataa Sirni aadaa fi eenyummaa uummataatiin masakamee hariiroo uumaa fi uumamaatiin diriire waan hin jirree fi seerota hedduu baasuun gatii hin qabu jechuudha. Waraqaarra bu'ee lafatti waa takka uummata sana jijjiiruu hin danda'u. Yeroo baay'ee rakkoon sirna siyaasaa isa kana. Sirni sirriin jiraatu malee seerri baay'ateef nagaas fiduu hin danda'u. Tasgabbiis fiduu hin danda'u, guddinas fiduu hin danda'u. Sirni waan tokko kan uumudha. Seerri immoo waan uumame sana akka itti fufu kan taasisu jechuudha. Kanaaf wanti uumamu kamiyyuu jalqaba sirnaan uumameetu itti fufiinsaan jiraachuudhaaf immoo seera tolfataa jechuudha. Karaa biraa sirna jechuun daandii seerri irra deemee itti hojii hojjetu waan ta'eef, yoo sirni sirriin hin jiraatin seerri baay'een bahuun yookiin immoo seerri gaggaariin bahuun gatii hin qabu jechuudha. Karaa ittiin hojiirra oolu hin qabu waan ta'eef jechuudha. Gaarii ta'uun isaa, seera gaarii ta'uun isaa, seera barbaachisaa ta'uun isaa qofti bakka sirni sirriin hin jirretti gatii hin qabu jechuudha. Seerri baay'ee fi walxaxaan kan bahu inumayyuu yoo sirni sirriin hin jiraatin. Yoo sirni sirriin hin jiraatin seerri baay'ee walxaxaa fi rakkisoo ta'antu baha. Fakkeenyaaf, sirnoota siyaasaa keessattiin heerri hin jiru waan ta'eef seerotatu baha. Kan hojiirra oolchuuf yaalamu seerota baay'ee baasuudhaan, sirna siyaasaa keessatti seerota baay'ee baasuudhaan yakkaa fi cubbuurraa, yakkaa fi badiirraa nama daangessuu hin danda'ama jedhamee waan amanamuufi yeroo baay'ee seerota hedduu walxaxoo ta'an caffee fi paarlaamaa mootummaatiin baha jechuudha. Garuu bakka sirni gaariin hin jirretti yookiin sirni uummataa hin jirretti seerri baay'ateef nagaas fiduu hin danda'u, guddinas tasgabbiis fiduu hin danda'u.